بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله barnoota keenya kitaaba Tajwiidul Musawwar waa'ee waqfiidhaa eega fidnee booda waan tokko tokko kan immoo Qur'aana keessatti bakka saktaatii fi waqfiin jiru dhumarratti nuuf fide. Hadha kan barannu as-saktataani al-jaa'izataan, cal'insi salama kan hayyamamtuu taate. Suni tokkoffaan bayna aakhiri al-anfaali wa awwali at-tawba, jidduu xumura suuraa Anfaalii fi jalqaba suuraa Tawbaatti. Maal jedha? Inna Allaha bikulli shay'in aliim jedhee suuraa Anfaal fixee baraa'atun min Allahi wa rasuulihi jechuutu jira. Akkuma beekamu baraa'atun bismillah hin qabu. Maaliif akka dhabe Aliyyiin faaroo dubbatanu suuraan Anfaalii fi Tawbaa, suuraan Tawbaa waa'ee munaafiqtootaa, waa'ee jihaadaa, waa'ee loliinsaa kana dubbata. Bismillaan rahmataa dhufti. Suuraan kun immoo waa'ee loliinsaa dubbata. Kanaaf hafee jedhanii, alaa kulli haal, wallahu alam, rabbuma beeka, akkuma kanatti bu'e jechuudha. Bismillaan maletti. Jarri kaan bismillaa wajjin bu'anii, inni kun immoo bismillaan maletti jechuudha. Rasuullis akkuma kanatti sahaabota isaanii barsiisan. Kanaaf bakka kanatti yeroo dabarsinu inna Allaha bikulli shay'in aliim baraa'a saktaa jechuu, akkuma waqiila man raaq jennu sana inna Allaha bikulli shay'in aliim baraa'atun min Allahi wa jechuudha. Yasihhu, sahiha ta'a jedha. Bil idaafati, ida'uun, maxxansuun, ila sakti, gara callisaatti, bayna haatayni, bil idaafati, ida'uudhaan yookaa hirkisuudhaan, ila sakti, gara callisinsaatti hirkisuun, bayna haatayni suuratayni. Wayasihhu jechuun fayyaadha ta'a. Bil idaafati, hirkisuudhaan yookaa maxxansuudhaan, ila sakti, gara saktaa kanatti, akkuma saktaan jiru kana, bayna haatayni suuratayni, hedduu suuraa kana lamaaniitti, alwaqfu walwaslu, dhaabuunii fi waslii walitti fufnee dabarsuun illee akkuma kana fayyaadha ta'a, sahiha ta'a jechuudha. Kanaafuu suuraa baraa'atuu fi Anfaal hedduutti akkaataa sadiitu jira jechuudha. Tokkoffaan maali? Saktaa goone dabarsuu. Lammaffaan immoo hoo waslii goone inna Allaha bikulli shay'in aliimun baraa'atun min Allahi jenne. Inni sadaffaan hoo inna Allaha bikulli shay'in aliim waqfii baraa'atun jennee akkaataa saditti qara'an. Wasayaati, ganaa dhufa, bayaanu dhaalika, ibsi kanaa, fil lawhati taaliya, gabatee itti aanu keessatti jechu, fuula itti aanu keessatti. Tokko, saktaan hayyamamtuu taate tokko yedduu suuraa Anfaalii fi Tawbaatti arganne. Inni lammaffaan bayna al-aayatayn, yedduu aayata lamaanii, ayata 28 fi hanga 29 yedduu, min suura Shaakatoon na darbate. Hin dhaga'amaa miti amma. Jiraa sagaleen. Ni Hin jira dhaga'ama. sagaleen. Haya, lammaffaan saktaan dirqama hin ta'in kan jaa'iz ta'e. Tokkoffaan jedduu suuraa Anfaaliif Tawbaatti, lammaffaan immoo baynal aayatayn. Yedduu aayata lameen aayata 28 fi 29 yedduu min suuratil Haqqa suuraa Haqqarra. Maaliyah maaliyah halaka egalee maaliyah halaka saktaatu jira bakka kana jechuudha. Saktaa waajibaa miti. Saktaa jaa'izaa jenne. Kan kaleessa afran dubbanne saktaa waajibaati. Inni kun immoo saktaan lameen kun saktaa jaa'iza ta'an lameeni jechuudha. Wal wajhu thaanii wajhiin lammaffaa bakka sanatti huwal waslu waslii goonee qara'uudha. Ma'a idghaamil haa'i fil haa. Haa'ii haa'ii keessatti idghaama godhuudhaan. Maaliyah halaka. Kana laaltanii takka. Maaliyah halaka. Bakka kana keessatti waa saditu jira jechuudha. Hedduu aayata lamaan kanaatti. Akkaataa saditti qaraana. Tokkoffaan maaliyah waqfiidha. Halaka annii sulxaaniya. Tokko. Lammaffaan idghaama goona. Maaliyah halaka jennee. Sadaffaan immoo saktaa goona jechuudha. Maaliyah halaka annii jennee saktaa goonee qaraana. Yedduu suuraa Anfaalitti akkaataa sadi suuraa Anfaalii fi Tawbaa yedduu akkaataa saditu jira. Yedduu aayata lameen suuraa Haqqaa yedduu kanattis akkaataa saditu jira. Bareechaatii qabadha. Haya al-awjuhul awjuhul jaa'iza akkaataa baqqaatuu taate bayna suuratayil Anfaali wa Tawbaa. Yedduu suuraa Anfaalii fi Tawbaatti akkaataa hayyamamtuu taate. Sadii sadan hamma dubbanne sana ibsuu deema. Tokkoffaan alwaqfu alaa aakhiri al-anfaal xumura suuraa anfaal irra dhaabuu summa albad'u bi awwali tawba eeganaa jalqaba suuraa tawbaatii jalqabu. Maal jenne? Inna Allaha bikulli shay'in aliim. Waqfuun dhaabiitu jira. Eega dhaabbattee booda immoo baraa'atun min Allaahi wa rasuulii jetta. Lammaffaa as-saktu callisiinsa. Alaa aakhiril anfaal. Xumura anfaal irratti biduuna tanaffus callisiinsa sanatti hafuura baafatu malee. Summa al-baduu bi awwali tawba. Eeganaa jalqabuudha jalqaba tawbaarra. Inna Allaha bikulli shay'in aliim. Baraa'atun min Allaahi wa rasuulihi jenne. Sadaffaan alwaslu walitti fufanii qara'uu. Waslu aakhiril anfaal xumura suuraa anfaal maxxansuu bi awwali tawbati jalqaba tawbaatti binafasi waahidatin waahidin afuruma tokkoon. Inna Allaha bikulli shay'in aliimun baraa'atun min Allahi wa rasuulihi jennee akkasitti oofuudha jechuudha. Calaamatu sakti fil mushaf. Mallattoo saktaadhaa mushafa Qur'aana keessatti bakki saktaan jiru mallattoon isaadhaa maali? Wad'u siinin saghiiratin. Siinii xiqqishaa tokko kaa'uudha. Fawqa al-harfi al-akhiiri xumura qubee isii boodaa gubbaa qubee irraa dhumaa xumura qubee isii irraa dhumaa gubbaa sii kaa'uudha jechuudha. Ayyee harfii dhumaarra kaa'uudha siinii xiqqoo tokko min ba'dil kalimaat garii jechoowwanirraa kan taate. Yadullu ala sakti Kalimaawwan sunuu saktaa irratti kan qajeelchu. Alaa tilkal kalimati jechattii san irratti. Haalata waslihaa yeroo kami saktaan kan jiru yeroo waslii goonee qaraanu. Bimaa ba'daa waan isii boodaatti yeroo fufnee qaraanu. Saktatan yasiiratan, cal'isinsa xiqqoo tokko, duuna zamani tanaffus, yeroo silaa afuura baafannuun gaditti cal'isinsi xiqqoon sunuu zabana silaa afuura baafannu gaditti jechu, yookaan afuura baafachuun malitti zabana kan cal'isiinsi suni zabana keessa afuura baafannuun malitti. وقد ورد ذلك عن حفص، dubbiin kun Hafs irraa dhufee jira، من طريق الشاطبية، karaa shaaxabiyyaatiin، في أربع كلمات، jecha afur keessatti، تقدم ذكرها، dubbiin siidhaa siif dabree jira safaa 460tti kan kaleessa qaraane sana jechuudha. Saktaan waajibaa Hafsiin keessatti bakka afur. Laakiin saktaan immoo jaa'iza taate immoo bakka lama. Walumaa galatti saktaa jaa'izaa waajibaa hedduun meeqatu jira? Saktaa shantu jira Hafsiin keessatti. Jaha jira. Afur waajiba, lama immoo jaa'izaa jechuudha. Waliigalatti meeqaree? Jahatu jira jechuudha. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.